Bakka nutti godhe, nuu bakka hin qabne bakka nutti godhe, galanni isaa haa ga'u jechuu barbaada. Mana ga'u Rabbii nu qunname, ni'ima Rabbii keenyaati. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Qalbii takkaan namni hoggaa dhufe bakka ofii itti Rabbi gabbaru ol seenee, hawaasni kun osoo ofii mana ofii hin tolfatiin, osoo ofii mana hin bitatiin mana Rabbii bituun, odoo ofii mana hin taasifatiin mana itti ibaadaa taasisuun waan guddaa, haqiiqatti Rabbi biratti illee mindaan isaa guddaa, nama biratti illee seenaa ashaaraa waan tahurraayi. Wanni kuni Rabbi kana nuu mijjeeyse, alhamdulillah. Rabbiin niyyaa gabrichaa hoggaa qulqullii taate, murannoon gabrichaa jiraate, akka gabricha gargaaru baay'ilama nuu seene, akka gabricha isaa gargaaru baay'ilama seene. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Nama waa'ee keenya keessatti tattaaffii godhe, waa'ee diin keessatti tattaaffii godhe, جاهدوا, beeku, wanni bilaashi ta'u hin jiru, ha ijibbaata godhe jechuudha, ijibbaata isarraa eegamu taasise jechuudha, ruuhiin waan kayriin feetu itti qabsaawe jechuudha, horii isaa baasuu irratti qabsaawee baase, yeroo sallee, yeroo ibaadaa sallee irra qabsaawee taasise, karaa sirriidha kanu bira isa fidu, karaa sirriirra isa keenya jaa Rabbiin subhaanahu nutti isa jaa, karaa sirrii sanirra keenya achirratti isinaa jaa, ani daa'iman nama toltuu dalagu wajjin jira jaa. وإن الله لمع المحسنين. Beeku, nama tola oolu, nama waan gaarii hojjetu, nama waan Rabbiin isarraa kaayee hojjetu, nama tola oolu, nama hujii isaa bareechu. وإن الله لمع المحسنين. Rabbiin warra kana wajjin jiraa jee, muhsintoota kana, warra hujii tolchu kana. Gargaarsi wajji jireenyi kuni, Rabbiin nama hundallee wajji jira, namuu jalaan bahu beeka. Gargaarsa wajji jireenya, tumsa wal isa gargaaruudha, isa tin'isuudha, wajji jireenya sani san agarre. Rabbiin keenya, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, gabrichi kiyya taakkuu takka yoo nan dhiyaate, ani dhundhuma tokkotti dhiyaadha, yoo dhundhuma tokko nan dhiyaate, dhundhuma sadiitti dhiyaadha, yoo deemaa nan dhufe, afaanin fiiga jee akkasii beeka. Yoo inni natti gama kiyya tirate, ani immoo afaanin fiigee harka qabaa jee akkasii beeki. Rabbiin gargaarsa isaatiin gabricha isaatiin toofiiqa kenna. Tuuta muraasa takka nu keessaa murannootti kennee, Ashee Abdii irraa tokko, tuutti muraasni sun wareegama kafaltee, hawaasa fi kakaaftee, ciniinnattee, waa hunda keessa dabree namni bakka kana gahuun ni'ima Rabbiiti. Wani nurratti hafu amma ka jiru yoo jiraate, mana kanatti ibaadaa godhuudha. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Tuuta yoo Rabbiin tolatti oole galata beeytu akkasii beektu, tuuta galata beeytu, galata Rabbii beeytu, galata Rabbiin tolatti oole san, galanni waa hunda shukrii Rabbii gabroonni itti godhanii. Shukriin roga sadii qabdi jedhan, shukriin tuni roga sadii qabdi jedhan. Waan sadeen saniin hogga dhaabbatte shukrii taati, namtichi kun Rabbi galatoonfamee ja'a, galatoonfatee ja'ama. Ka duraa akka amma haasofnu kana, ni'imaa kana Rabbi tola nurratti oole jennee haasa'u masii galee, wanni kun ni'imaa Rabbiiti, godhii Rabbiiti jechuu dubbatuu keenya, dubbatuu afaanii kana, dubbatuu afaanii kana, rogni tokko isa kana. Rogni biroo ka hujiiti, القيام بالطاعة, mana kana keessatti baratuu, barsiisuu, salaatu, qara'uu sanii beeku, mana kana keessatti waan nurraa eegamu kana dalaguutu. Shukrii sanirraa lakkaawamu. Kun ammoo godhiin Rabbii kun wanni kun godhii Rabbiiti jechuu qalbitti beekuu keenya. Waan sadeen kana hogga goone nuti namni kun Rabbi galatoonfamee jedhama. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam halkan salaatan hanga miilli isaanii kun dhaabbatarraa dhaabbanni dheeratee dhiiyni wanni hundi gara miilaa kana gad bu'ee miilli kuni babbaqaqee alaamaa agarsiise. Waan ulfaataadha beeki, wanni kun waan laafaa miti. Waan hedduu jabaati jechuudha. Ilaa darajaa miilli namaa tatarsa'utti dhaabbata dheeraa yeroo dheeraa fudhate. Warri isaanii irraa rakkatanii Aishaan Rabbi sirraa haa jaalatu yaa ergamaa Rabbi. Maalumaaf akkana uf cinqitanii? Maalumaaf akkana uf ta'abdanii? Waqad ghafara Allaahu laka maa taqaddama min dambika wa maa ta'akhkhar. Dilii dabartellee Rabbi sii araaramee jira. Ta dhuftullee sii araarame siin je'e. Maalumaaf akkatti uf cinqitanii? Gaafuma barbaachiftuu beeki. Yaa Aishaa, afalaa akuunu abdan shakuuraa. Dhuga na araarame, dhuga Rabbii tola natti oole, duuba galata Rabbii saniin galatoonfadhuu na araarame je'eetiin rafaayi. Galatuma isaatifuu isa jaalachiisuudhaaf shukrii isaa godhuudhaaf dhaabbatuu hin qabuuyi je'an. Ni'maa kana kanaan dhaabbannaan nuti ganallee akka gaaritti niyyaa godhaa duuba. Manni kuni ruuhii teenya, manni kuni oksijiina keenya, manni kun akkasi beekaa duuba. Ruuhiin nuti biyya tana keessa ittiin jiraannu, ruuhiin nuti itti bobbaanee ittiin gallu mana kanarraa qabsiifamti. Ifaan bakka irraa qabsiifamu qaba beek. Akkasi beeki hin dogoggorin. Humni ifaa takka ta magaalaa teenya tana hamaa ifaa raabsitu bakka irraa qabsiifamtu qabdi. Nuti jabeenyi keenya, iimaanni keenya, hamileen teenya, abdiin teenya mana kanarraa qabsiifamti. Bakki irraa waa guuttannu mana kanarraayi duuba. Mana kanarraa waan nuti argannuutu guyyaa nu wajji oola. Mana kanarraa waan galgala argannuutu nu wajji bula. Akkasii beeki guyya guyyatti ammas torbaanii guyyaa tokkoo miti. Torbaanitti guyyaa tokkoo miti. Yeroo banaa arganne hunda bakka tana bawuun karaa kana bawuun faayidaa guddaa ruuhii teenyaaf qaba duuba. Galatuma Rabbii san ittis salaannee ittis qaraanee ittillee zakkarree galata Rabbii san beekuu nu barbaachisa. Rabbii tola nutti oolee ibaadaadhaan bakka arganne. Namni yoo ibaadaan bakka hin argatin namni nama ta'uu hin danda'u beeka. Manuma qofa ijaarratee tattaa'ee namni mul'atuu hin danda'u. Amma isin namni hangi amma as taa'u kun yoo taaziyaan ganda galte malee hangi kun wal arguun isaa hin jiru. Sunilleen hangana namni heddummaatu bakka itti walitti dhufu hin jiru. Namni waluma arguufuu Laal bu'aa nuti arganne bu'aa kana duuba. Bu'aan arganne salaata qofaami. Bu'aan arganne wal arguudha. Waan jabaatu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tola nutti oole Rabbi gabbaruudhaan ilmaan bakka kana barsiisuun ufillee bakka kanarraa ifaa kana qabsiifatuun nuur ifaadhaa beeki. Ifaan boru Rabbi biratti guyyaa boruu ibsannu har'a chaarjiin isaa guutamaa beeki. Akkasii beeki. Warra amanee ifaan yas'aa nuuruhum beyna eydiihim wa bi'eymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lanaa nuuranaa. Guyyaa qiyaamaa ifaan fuula isaanii dura mirgaa bitaa isaanii ifaa deema je warra amane kana duuba. Yeroo guyyaan guyyaa dukkanaati beeki, guyyaan dukkana hamaadha. Maal jedhan yaa Rabbi ifaa keenya ammallee nuu itti fufsiisi, ifaa keenya kana nuu guuti jedhan. Warri munaafiqaa warri dhuguma sanii Rabbii ofitti hin amaniin yaa obboleessoo ifaa kanarraa waa nuu qabsiisaa, ifaa nuu qabsiisaa jedhaniin. Qiila irji'uu waraa'akum faltamisuu nuuraa. Deemaa gama duniyaa deebi'aa ifaan asii hin qabatu, ifaan bakka irraa qabsiifatan qaba. Achi deebi'aa qabsiifadhaa jedhan. Ifaan suni kami? Nuura kana. Bashiril mashaa'iina ilal masaajid binnuuri taammi yawmal qiyaamaa jedhe Nabiin sallallahu aleyhi wasallam. Ummata kiyya naa gammachiisi jedheen Rabbiin. Warra dukkana halkanii keessa gara masgiidaa deemu. Dur ifaan hin jiruu beeki. Namni qaqqabataatuma balaatta baatiriin baadiyyaa sunilleen hin jiru. Warra dukkana gara masgiidaa deemu. Guyyaa qiyaamaa ifaa guutuu argattan je'i naa gammachiisi ammuma je'een. Akkasii beeki bashiril mashaa'iin. Ifaan eessarraa qabata? Asirraa qabata. Mana keenyaan qabatu bar. Manni manarraa hin qabatu. Waluma gargaara manaa fi kun wal gargaara. Manaa fi kun wal gargaara malee ifaan bakki irraa qabatu asii duuba. Maal jechuun ayata kana gartee amma qiila irji'uu wara'akum faltamisuu nuuraa. Namni wudu'a wudu'atu tablughu al-hilyatu haythu yablughu al-wudu'u hadiisa ji'uun kana nabiraa dhagee jedha Abi Hureeraan. Guyyaa tokko wudu'atee hanga irree kan akkana ol seene jedhan, taa'ee wudu'ate. Namni ni ilaalaa beeka. Hunaaka man yuraaqib wa yutaabi'. Abi Hureeraa hoggaa wudu'atu ilaa akkana ol seene harka isaa. Kanas hoggaa wudu'atu akkana ol seene, bishaan hanga ciqilee kana bira gara irree kana akkana ol dabre. "Ma haadhaa yaa Abaa Hureeraa?" jedhaniin. Gaa namni gaafii naman dhiiftu. "Maali hojiin hojjetaa jirtu, Abi Hureeraa? Namni wudu'a asii wudu'atanii dhageenye kaceekutti ol deemu kun eessaa dhufe?" jedhaniin. "As jirtanii yaa ijoollee gaddaafa, silaa as jirtanii beekee waa akkattuu wudu'adhu," jedhu. Sami'tu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam tablughu al-hilyatu haythu yablughu al-wudu. Faayni ifni guyyaa qiyaamaa Rabbiin gabrichaaf kennu bakkuma wudu'ni isaa gaheetti dhaabbata kajuun dhagahee, tanaafin ol dheereeffadhee jedhu. Ifaan wudu'aarra wudu'annuutu ifaa tayaa beek. Salaanni arra salaannu kanaatu ifaa tayaa beek. Ibaadaa asit dalaynu tanaatu guyyaa namni ifatti haajamu san ifaa namaa taya. Kheyri asit dalaynu tanaatu ifaa taya duuba. Nabi alayhi salaatu wassalaam akkamitti ummata dila qiyaamaa san keessaa ummata kee beeytaa jedhaniin sahaabaan duuba. Bar dubbiin dubbii jabaa beek. Qiyaamaa magaalaa walii gabbaqayte. Namni gaafa Aadamirraa kaafnee ilaa qiyaamaan dhaabatu duniyaa tana gubbaa jiru raaree takka walii qabame. Yajma'u Allahu al-awwaliina wal-aakhiriina fi sa'iidin waahidin yusmi'uhum ad-daa'i wa yanfudhuhum al-basaru jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Raaree takka walii qabamanii namni yoo akkana achi ilaale xarafachaanu ni arga jee, innaa walin rakkatu. Yoo lallabe ni dhageessa jedhu. Nama akkana wal ga'u kana keessatti akkamitti ummata kee beeyta jedhanii Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkamiin nu beeytetu numa kanaa nu mul'ata, akkamiin nu beeyta? Mee dhagayaa jeeni, nama tokko ka farda qabu, yeroo sarree namni waan namni beekutti, waan yeroo san mul'atutti waa fakkeessan. Nama tokko farda ka qabu jeeni. Fardi isaa miilli asii gadiin adii, harki isaatis asii gadiin adii, fuulli isaatis adii. Maal jedhaniini? Booqaa jedhaniini. Ammasii galee booqaa, fardi kuni booqaadha. Asirraa adii qaba. Harki bakki miilli itti caphu kanaa gadiin adiidha. Miilli asii gadiin adiidha. Fardi kun milikkata qaba jechuu beeka. Abbaan farda kanaa yoo fardi isaa kun faradoo gugurraattii keessa seene, farda isaa kanan beeku jeeni. Beekamoo beeku? Fardi milikkata qaba. Faradoon tuun hundi gurraattiidha. Ummanni kiyya akkana dhufan guyyaa qiyaamaa, gurran muhajjaliina min aathaaril wudu'i jedhaniin. Wudu'a wudu'atu kanarraayi guyyaa qiyaamaa miilli isaatis ka ifu, harki isaatis ka ifu, fuulli isaatis ka ifu dhufaa jedhan. Eessaa qabata ifaan sun? Asii qabata. Ati guyyaa san yoo milikkata hin qabaanne, namni wudu'atirree milikkata san hin qabu, nabiinuu akkamitti si beeka? Odoo si gargaaruu fedheewu akkana hokkanaabe. Aboo, namni kun ummata kiyyallee jechuu yoo barbaade, mee akkamitti beekamtaa waati? Bar dubbii ajabaa, dubbii kun beeka jedhu laale, akkamitti beekamtaa? Ummatu Muhammad jechuullee akkamitti uummanni tuutiree milikkata qabdi. Namni takkaa wudu'atiin duniyaa tanarratti akkamitti akkas godhuu danda'a? Nasi galee nuurri kun asirraa qabsiifama, nuurri kun duuba. Allahumma ij'al fi qalbii nuuraa wa fi basarii nuuraa wa an yamiinii nuuraa. Nabiin akkas kadhataa turan sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi, bitaa kiyya ifaa godhi. Yaa Rabbi, qalbii tiyya iftu godhi, mirga kiyya ifaa godhi, fuula kiyya dura ifaa godhi, na booda ifaa godhi. Akkas kadhatanii beek. Namni ifaa dila kanaan marfame dukkantiri tuyti. Namni ifaa ibaadaa kanaan marfame hamtuun isan tuytu jechuudha. Salaanni salaanu badiinu laga. Inna salaata tanhaa anil fahashaa'i wal munkar. Waan malee dubbatu, bakka malee dhaabbatu, waan hin taane hojjetu irraan si xaaharsa salaanni. Amma ishaa'iif as dhuftanii, namni immoo amma bakka biroo taa'uu jiru jira duuba. Kanaaf. Ishaa'iin kun hangam takka nu tiiyse amma ishaa'iin kun. Ishaa'uma as dhufnee salaatuun waa meeqa nu tiiysee beek. Teeysoo tanallee nu qunname beek. Teeysoon tun insha Allah teeysee barakaa ta'uu Rabbi irraa kajeella. Ifaan kuni ifaan iimaanaa bakki irraa qabsiifamu mana kanaa qabsiifama. Fii buyuutin adhina Allaahu an turfa'a wa yudhkara fiihaa ismuhu yusabbihu lahu fiihaa bilghuduwwi wal aasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa beey'un an dhikrillaahi wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaat yakhaafuuna yawman tataqallabu fiihi alquluubu wal absaar. Amma sii galee? Eessarra dhufe ni beekta? Aayaata Allaahu nuuru samaawaati wal ardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiihaa misbaah. Eega aayaanni kun gad dhumee fi buyuutin adhina Allaahu jee. Maal jechuudha? Ifaan kun eessarraa qabsiifama? Nuurri sun ka Rabbiin dubbate Allaahu nuuru samaawaati wal ardi mathalu nuurihi kamishkaatin fiihaa misbaah al-misbaahu fi zujaaja az-zujaajatu ka'annahaa kowkabun durriyyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin walaa gharbiyya yakaadu zaytuhaa yudhii'u walaw lam tamsasuhu naar nuurun alaa nuur yahdi Allaahu linuurihi. Ifaa kana namni milkaa'u namuma Rabbiin isaa kenneetu milkaawa. Yonka namni fi zulumaatin ba'duhaa fawqa ba'din idhaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yaj'alillaahu lahu nuuran famaa lahu min nuurii beeki qur'aanaa beeki. Ifaan kun Rabbiin namaa qabsiisa ifaa kana. Ifaa kana qara'ee maal aayanni kun oguu gad dhume maaltu dhufe boodan? Fi buyuutin adhina Allah. Maal jechuun maanaan kanaa maal jedhan? Mana Rabbii kanaa fi ifaa san walitti hidhe aayaata irratti Rabbiin. Fi buyuutin adhina Allahu an turfa'a, mana Rabbiin ajajee akka manni kun bareedu. Akka Rabbiin keessa zakkaramu. Mana san dhiiraa fi dhiira jajjabduu bitii gurguriin isiin hin dayneetu mana san keessatti Rabbi gabbara je. Warra hujiin hin dagamne, warra yeroon isa hin dayne. Fii buyuutin adhina Allaahu ifaan sun eessarraa qabata? Fii buyuutin adhina Allaah. Nuurri sun asirraayi jechuu duuba. Amma sii galee? Nuurri kun asirraa qabsiifama. Mana kanarraa qabsiifama. Ifaan mana keenya ittiin jiraannullee asirraa qabsiifama. Ifaan jaarsaa jaartii, ifaan hawaa maatii, ka joollee fi abbaa mana kanarraa qabsiifama. Joolleen mana kanaan walii hidhaa ifaa qabdi. Jaartiin mana kanaan walii hidhaa ifaa qabdi. Jaarsi mana kanaan walii hidhaa ifaa qaba. Namni hundi ifaa qabsiifatee asirraa gala. Sahaaban namni lama radiyallahu anhum wa ardaahum namni lama nabi bira turanii waari'anii Sa'a lakkaa'uu jirtanii mi? Isinirraa dhaabaaf hin jee. Eessa? Yaa wani munuma lakkaa'u yaa boo sanni salaanni jam'ii itti godhame maaliif yaa boo? Yaa boo diinaluu jejjeesen amba jettaa jee jedhamtichi. Nama salaata jam'ii godheetu sa'aan eeyne. Amma sii galee nami lama nabi bira turanii waari'anii halkan itti dukkanaawee nabi biraa gala deeman sallallahu alaihi wasallam. Waan ajaa'ibaa jarri kun hogga nabi biraa bayan. Hadiisa kana qajeeloo dhageeffadhu. Dukkana alli kun duuba. Rabbiin ifuma tokko bakka tanaa ifaa kan beeyne ifaan jara kanaa ifutti seene duuba. Waanuma argame bara kun. Waanuma argame takkaa beeke waan akkanumatti argaa dhageeytii mi beeke. Jara sanii maqaa isaanii inni harkaa bu'ee maqaa jara sanii isiniin fida sahaabaa sanii. Ifaan wajji deemaa ture. Ifaan kun hoggaa ifaafii deeman. Ifaa keessa deeman. Hoggaa manni namaa tokkoomi isaan gama mana ufii adda goran ifaan lama tahe duuba. Duraan tokkoo ifaa deemaafii beeka. Hogga gama ufii mana ufii adda goran ifaan lama tahe. Kana jalas tokko goree kana jalas tokko gore. Hogga namtichi mana ufii ol seene ifaan bakka sana bu'e. Eenyu ibsee? Min ibsillaahi beeka. Rabbi ibsee beeka. Eessarraa ifaan qabata jenne sun amma zaahirumaa ifee barakate amma ka qiyaamatii mi bar. Zaahiruma kanaa'u ifaan nama masgiidarraa deemuuf ifaan ifeef ilaa inni mana san galu. Izan nuti bakki irraa ifaa qabsiifannu ifaa iimaanaa ifaa ruuhii bakki irraa qabsiifannu mana kana duuba. Adaduma mana kana salaannuni ifaan keenya bowzaa ta'aa deema ifaa guddaa ta'aa deema. Lakkuma salaannun ifa ijji itti hin dhaabbanne ta'a. Ifaan kun yoo Rabbi fedhe qiyaamas zaahiraan ifuma kanaatu dhufa duuba. Kanaafuu Rabbi isin haa gargaaru. Amiin amiin. Masgiida kanaa walitti hidhaa ta'uu kana Rabbi isin haa gargaaru. Ni'imaa kana Rabbi isinii haa kennu. Namni hedduun hin argatu, nama tokko tokko argata. Sahaabticha tokko gadaa Nabii ture sallallahu alaihi wasallam, takkaa nama masgiida irraa fagoo akka isaa Rabbi nu garsiifne jedhan. Sahaabaan akkas jedhan. Nama akka nama sanitti masgiida irraa fagoo Rabbi nu garsiifne jedhan. Laa akkanuma wajji immoo laa tukhxi'uhu salaatun, takkaa salaanni jammaa isan dabarre jedhan ammas. Shuuf, kennaa jira beeki, nama garii Rabbiin quwwaa kennaaf gabricha isaatu. Sahaaban laalanii irraa rakkatanii, yaa abaluu keenya, yaa abalu, yaa obboleessoo, yoo waan biroo harruma takka silaa bitatte, harree tana gizee aduun lafti tun guggubduudha, lafti gammoojjiidha, biyyi Su'uudii tun gizee aduun nama gubdullee ni yaabbatta, galgalallee dukkana keessa ni yaabbatta, silaa harruma bitattee jedhan. Dhuga, guyyaa aduun miila nama gubdi, kophelleen hagas hunda hin jirtuu beeki. Harree tana yaabbattee guyyaa akka miilli sin gubanne, halkan ammoo dukkana, harreen dukkana bar kara beeyti beeki. Harree dukkantii arguun dhoorkitu, harree ifaa dukkanuma fedhe keessa harreen ni deemti. Yoo duukaa deemtellee si galchiti. Harree tana ni yaabbatta, dukkanallee si fayyaddi. Yaaboo silaa harruma takka bitattee jedhan. Shuuf, lafti inni galu lafa itti yaabbatan jechuu bar. Namtichi kun mee akkamitti deema, salaanni tokko isan dabru jedhan sahaabaan. Akkamitti deema, akkamitti dhufa? Namtichi maal jeeni, na dhagayaa jeeni. Isin akkana jettan, amma harree haasoytanii miti. Ani nan gammachiisu manni kiyya ollaa masgiidaa ta'uun nan gammachiisu jee. Odoo manni kiyya masgiida maxxansaa ta'e ittiin gammadu jee. Ani bar dalagatti hin jiraa jee bar. Deemsin as deemu kunis akka naa katabamu, galtin asirraa galuus akka naa katabamtuun barbaadaa baran jeen. Wallahi jarri afaanuma qabatanii Nabitti himan sallallahu alaihi wasallam. Wallahi abaluun tokko kana cinqamu jira, harrillee bitadhu jennee dide. Ani bar wanni akka deemuuf dhaqaa galaan akka naa barreeffamu barbaada jeen. Itti himaa, itti himaa, Rabbiin waan san lachuu walis sii qabe jeen jee. Waan ati jettu, hogga deem, hogga as deemtus sawaabni kee ni katabama, hogga achi deemtus ni katabama jeen. Namtichi kun aduu nama gubdu keessa, dukkana keessa masgida Rabbi laaffiseef. Nuti amma makiinan deemna, harreellee nu feesu, harree ni feetanii yaabbatu. Akkamitti goona? Harreellee nu feesisu, harreen qaata bilisoomte, yoo bakka wannitti, bakka paarkitti dhaqanii ilaalan malee harreen hin jirtu barshee. Hin jirtu magaalaa. Bakka paarkii dhaqxee harree arguu yoo dandeesse malee harree hin jirtu. Mee dubbii kana ilaali ati, mee walitti mazzanii, amma haqiiqatti yeroon nuti biizilleen taane ka bakka tana dhufuu numa dandeenyu ta hafnu numa hin jirtu. Ni jirti bar. Maal balaa maaltu bee, makiinatu gamana deemuu dide moo makiinaan tun gara biroo hunda numa deemti. Balaa maaltu masgiidatti deemuu isii dhoorke? Niyyaa akka namtichi sun qabuu dhabne, Rabbi hamilee nu haa kennu. Ammallee bakka tana bu'aa irraa argannu kanatti bu'aa kana dhugu oomsuun, Nabiin sallallahu alaihi wasallam, namni amma masgida irraa hafu kun odoo hogga masgida dhufe lafee wayii ta qoqoraniin argadha jechuu beeke, silaa ishaa'ii ni dhufaa jeen hafu jedhe. Jechuun bu'aa wayiitu jira odoo beeke jechuu. Amma naannoo kana bu'aa tokko ka harkumarratti kaasha argatan kanuma kanaame masgida namni dhaqe hundi ganamarraa waan akkana argata ja'ame, wanni sun egaa doolaarumallee haa taatu, doolaaruma wallaahi 20llee mee haa jennu, silaa namni kun tokko masgida maal jechuu, maanaan kana namtichi bu'aa xiqqaa duniyaa sanii jecha bakka kana dhufu kun, bu'aan kun kaasha harkarratti waan ta'eef itti amane waan kanatu. Wanni kun immoo nuti amma waan fuula dura itti deemnu haasawaa jirra. Kana namuma Rabbiin dhugaan imaana kenneetu dhugoomsee akkas godha malee namni biroo godhuu dadhabuutu mala. Rabbi nu haa laaffisu. Wallaahi ani jam'aan reefuu biyya faranjiitti jam'aa saatamu sun illee numan ajaa'ibee beeka. Akki nuti mataa keessa nama jiruu fi salaatul jam'umti jiraatuun kunillee beekee, tunillee waan ajaa'ibaa ta'e ol fudhanii himanii, ija namaa Rabbiin nurraa haa qabu. Tunillee waanuma khayritii, Rabbi tawfiiqa nu haa kennu, irratti nu haa jabeessu. Tun immoo sheekha fi darasaa fi ummata biroo hin qabduu beeki, kennuma Rabbii keenyaati. Kennuma Rabbii keenyaati. Laaffisinsuma Rabbiin namarratti laaffisu malee waan kitaaba qaraan irralee namaa laafuumi beeki. Akkasitti beeki, adaraa. Rabbi nu haa tolchu. Rabbi isin haa waffaqu. Bakka kanarraa ifaa Rabbi nuu haa qabsiisu. Ifaa yeroo takka hin dhaamne. Ifaa san Rabbi nuu haa qabsiisu. Barakaa duniyaa ta sa'aa ta namaa ta milkii diinii fi diinagdee mana kanarraa walitti hidhamnee ka milkooynu haa taasisu. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuhu. Wanni isinii dhaamnu insha Allah guyyaa boruudha, jum'aadha, July 26. Khuxbaan guukaan sa'aa 2tti eegalamti. Ammoo sheeyni keenya kabajamaan Shee Amin Ibroo boruu gartee guyyaa khuxbaa isaanii qaba sa'a takkaaf cinatti. Shee Absulaamis Kaalgaarii irraa jum'aa masgid Bilaalitti salaachisanii as deeman jechuu, asumatti as deemanii. Hawaasa keenya akka gaafa gartee koonfaransii Febraarii bareechtan sanitti koottaa, ulamaa'ii teessan tana isin arkuu feeti. Guyyaa galataa, guyyaa hamdii kana isaanii wajjiin gammada, du'aa'illee biraa waraabbadha, kheyriillee biraa warabbadha isinin ja'anii. Sheekh keenya nashkuruu ba'da shukrillah subhaanahu wa ta'ala. Akkasumatti guyyaa sabtiidha zuurii asitti waliin salaanna. Hawaasni keenya waa hedduu, dalagaa hedduu gartee nu eeggata. Namni as taa'u kun hundi gartee khaadima masgida kanaati. Rabbi nu haa milkeessu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.